Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hawaasni keenya akkam jirtan, nagayaa fayyaadha? Alhamdulillah, fedhii rabbii keenyaa ta'ee torbee dabre kuni torbee Kanaadaa yoo jenne gaa ni mala. Torbaan tokko keessatti magaalaa Toronto irraa kaanee magaalaa sadii rabbi nuu laaffisee subhaanahu wa ta'ala hawaasa wajji wal agarree. Guyyaan dhugatti guyyaa yoo gamaaggaman, guyyaan kuni akka ilaalcha keenyatti guyyaa bareedaa ture. Hawaasni wanni waan kanarraa qooda fudhate hawaasa baay'ee ture. Guyyaan keessaawuu guyyaan kaleedha. Guyyaa Masgid Bilaal irra guyyaa ajaa'ibatti bareedaa ta'e. Rabbii keenyaatu waa hunda dalaga. Muhaadaraa biyya dhihaa tana rakkoon isii gizee hunda sagalee gooyinsa namaa. Isin asumaanuu isinillee nu gurra isin haa buutu. Li'annahu hawaasni bakka bal'oon qabu, ilmaanis asuma fidaa, kursuma takkaatu haadha fi ilmoo hogga waliin lakkaawan nam shanii jaha kursuma takka bira jira. Ijoollee namni ajajuu hin danda'u. Ijoolleen hin ajajamtu. Ijoolleen nurraa horsiisa asumaa namni jaha malee ijoollee hin ajajamtu. Ajajuu hin danda'u namni. Muhaadaraan hedduu waan saniin heewasamti. Guyyaan kalee kuni nu malee namni ni jira nutti hin fakkaanne, akkas akka laaletti. Isa ijoolleen ni jirti yoo agajuu takka. Alhamdulillah, kun hundi maalirraa argamee? Ijoolleen bakka siidhaa argattee bakka qabatuun achitti tajaajila isii barbaachisu isii kennuun akka muhaadaraan tasgabboytu taasise. Dhugatti guyyaa xumaaniinaa, guyyaa ragga'iinsa qabu guyyaa san dabarsine. Alhamdulillah, rabbiin keenya haa galatoomu. Ka biroo immoo walit dhufiinsi namaa, namoonni bakka biroorraa dhufanii muhaadaraa tanarraa qooda fudhatan, namni amma asirra jirru kun Sheekh Abdul Hafiiz malee namoonni birootis ka deemee jira. Hoggaa walit deebifnee ka Edmontanii dhufe wajjiin namoota hedduutu muhaadaraa tanarraa qooda fudhate jechuudha. Walgahii tanarraa qooda fudhate jechuudha. Kunilleen waan bareedumina muhaadaraa tanaa dabalerraayi. Yeroo dheertuu san hawaasni osoo hifadhe hin ji'in yeroo dheeraa san taa'anii muhaadaraa san hordofuun dhugatti guyyaa bareedaa naannoo kanatti dabarsine jechuudha. Kuni galanni rabbi haa ga'u. Ganalleef namni akka gaariitti guyyaa yaaminni gara masgiidatii jiru hawaasni akka gaariitti waan kanarratti xiyyeeffatuun dirqama ta'a. Waan lubbuudhaa yoo ta'e malee, lubbuu yoggaa jennu nam tokko bakka hojiisarraa yoo sagantaa isaa fuula dura bu'ee waliin qixxeeffannee bakka hojjeturraa namni tokko ooluu hin danda'u. Shari'aan ammoo maslahaa namallee hin balleessitu jechuudha. Koottu asittiin si barsiisaa ta'achii balleessi jechuun hin ta'u. Maslahaa lamaan tun, bu'aan lamaan kun wajji tiiffamuu qaba. Karaatti bu'aan kun wajji tiiffamu mijjeessuun dirqama ta'a. Namni immoo dandeettii qabu kan mijjaan isaa jirtu sababaa xixiqqoo takka godhatee bakka khayrii tanarraa akka hin hafne, ganalleedhaaf yaamina bakka kanaa godhamu kana, yaamina kana kabajuun. Yaa qawmanaa ajiibuu daa'iyallaahi akkanaa jiraa beek. Yaamaatu jira, yaamaa gama rabbii nama yaamuutu jira, gama waan rabbii nama yaamu. Yaamaa kana ka gama rabbii nama yaamu, lallabaa kana jalaa owwaatuu barbaachisa. Akkuma kalee fi dheengaddallee namni qindaawee waan kanarraa qooda fudhateetti, fuula durallee wanni kuni akka gaariitti bareedee itti fufuu barbaachisa. Hawaasni keenya ka amma Albartaa kuni, keessa hawaasni Albartaa kun akka gaariitti yeroo itti xiyyeeffatan irra jiratu. Namni haarawni amata muraasa 3 2 keessa takkaa'uu lamaa as ilaa har'a guyyaa amma jirruu kanatti biyya tana nama haarawaatu seenaa jira. Namoonni haarawni kun namni isa dura jiru kun yoo kallattiin qabsiifne deebi'ee hawaasa kanarratti illee rakkoo taya, mataa salleedhaaf ni fashala. Akka diinitti illee fashalaa tayan. Hawaasa kana akka gaaritti warri dura jirru kun, warri dura biitna qabannee jirru kun, nama kana ufitti qabnee gara masgidaa finnee, maatii masgidaa goonee irra dalaynee, haruma adda addaatiin haruma mijjaa'u hundaanuu akka namni achirraa gabbu'u sun caayaa kan jala seenu godhulleen itti gaafatamuma keenya ka islaamaati. Nulleef gurmuudha, haqiiqatti gurmuu nuu tayanii nama hedduu keessaa ijoollota hedduu, ijoollee masgida Baaburrahmatti an gugurdise, anaa achi dhaqe dhasan booda dhalatte yoo jedhan, kalee as keessatti teesse anaaf beekaa ture. Anaatu beeka, isin beekuu dhabuutu mala. Ijoolleen suni akkuma achirraa baateen masgida seente jechuudha. Namni bakka inni irraa dhufuutu wal dhabaadha. Namni bakkitii namni raaceta wayii jalaan qabne hoggaa dhufu san bukoon isaa dafteen bukooytu ture. Hamtuudha. Qooshan isaatuun jiine yoo fedhe namuma fedhee qooshaa isaa jiifata jechuudha. Namni immoo duraan tolee dhufe hogguma dura dhufuu masgida barbaada. Kanaafuu namoonni waan akka tokko hin ta'in namoota san xiyyeeffatanii hordofanii gara masgiidaa tokko tokkoon keenya gara masgiidaa finnee miseensa godhuu barbaachisaa. Hawaasni keenya dhugatti hawaasni Masgiid Bilaal, hawaasni Kalgaarii galatoomaa isiniin jechuu barbaanna. Haalli isinirraa dhagayamee fi kan nuti ijaan agarrilleen haala bareedaa nama gammachiisu, waan insha Allah abdii namatti horu waan ta'eef, ammallee Rabbiin haala kana isinii haa bareechu, hamtuu isinirraa haa qabu, tawfiiqa kana Rabbi isinii haa kennu, afaan tokko isin haa godhu, waan bareedaa kanarratti cimtanii akkuma amma jirtan kanatti akka itti fuftan ani kunilleen dhaamsa kiyya. Akkuma Sheekh Abdul Hafiiz jee kalee, hogga Sheekh Abdul Hafiiz guyyaa sani arba'aa san sheeniin wajji jira jedhanii lallaban, afaan qabuun na dhibe. Isaan dubbiin baate falan qabdu. Ani anaatu amma dhiibbaarra godhee, ani guyyaa arba'aa san gara Torontoo ol deebuu qaba. Lafti xiqqoo natti dheeratte, asirraa yoo inni deema jee achi bulee achirraa oolee deemuu qaba. Anaatu dadhabbuma kiyyaaf jecha guyyaa kana isinirraa fudhate, yeroo biroo isinii kafala yoo Rabbi fedhe inshaallah. Borummoo akkuma isaan jedhan dhiirti boru maal jedhaniin የአዲሱ አመት ኮከቦች miskiina wallahi amma sii galee, warra amata haarawa kana urjii ta'uu barbaadu boru galgala asii wajji wal garra yoo Rabbi fedhe. Ija kophaatiin laallee yeroo as deemtu keessatti sheeyni badhaasa qopheessaaf jara san duuba. Sheekha, isin nama boru dhufe fuula duratti, waltajjii fuula duraa keessatti guyyaa kana seenaa wajji qabdanii badhaasa qopheessaniif. Bara 2025 urjii bara sanii jedhanii dubbii yeroo xiqqoo nama miliitii beek. Miskiina wallahi masii galee. Kuni anaatu sagantaatti kenne inshaallah. Dhiirti dhiiraa hoggaa jennu dhiiruma fuula kiyya duratti teessuma qofa osoo hin ta'in dubartiinis ta dhiiraa jira. Akkana dhiirti tun qaayidaa dhiira saalaa tana osoo hin ta'in nama jabaa jechuma. Dubartiis bartu isiin tun numa dhiira jedhanii dibar. Akkasii beek, dhiira jechuun suni dhiira amma gartee dhiiraa dubartii akka nuti jennu faallaa kanaami, nama jabaa jechuudha. Namni jabaan dhiira ta'e haa bara kana keessa waraqaa ragaa fuudhu, nama boru galgala yoo Rabbi fedhe nu wajjin asitti hirmaatuu danda'e. Magriibaa fi magriiba wajji salaannee ilaa ishaa'itti jechuudha. Maal jedhaniin, dirqama osoo hin ta'in filmaata. Filmaata sheekh. Dirqamaami filmaata. Filmaanni immoo akkaataan nama dirqisiisu ni jira, nuti hin dirqisiifnu immoo akkaataan ni dirqisiisa. Namni badhaasa sana argatuu qabatu. Akkana. Kanaafuu inshaallah galatoomaa, hawaasni keenya hawaasa barakaa Rabbi isin haa godhu. Dhugatti du'aayiin kalee bakka kanatti deemte du'aayii guyyaa Arafaa nuuf fakkaate. Dhaabbanna, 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 yaa Rabbi nu gargaaree ka jennu takka akkana. Wallaahi takkaa dhagare du'aayii guyyaa Arafaa taate. Dhugatti alhamdulillah. Hedduu bareeda, Rabbumaa dalagaa beeka. Dalagaan tun dalaguma Rabbiiti. Nuti akkasiin akka Arafatti nu dhaabanii du'aayii nu goosan illee jennee shakkine, ittuma dhufnaan agarre du. Ammoo irraa gammanne du. Irraa gammannee inshaallah kun hundinuu qulqullina qalbiin hawaasa naannawa kanaa saafii ta'uu kana. Waan kana qaceellotti beekaa. Bakka qalbiin booruun jirtu wadaanyi jimaa afrii takka fixee buna fixee hin mirqaanu abadan. Kunoo Sheekh Qaasim gaafadhu duuba. Akkasuma beek. Aboo rakkoo maaltu jira numa jaa kabiirri dubbiin mudattitu. Namni ni bokoka malee hin mirqaanu. Ni bokoka jimaan ati gagguurtu kun si bokoysa. Gandi kun agabaara fi agabaartittiin takkaa fayyaan qaban jechuudha. Achirraa beeka wadaanyi. Aboo nurraa laalaa mana kana keessa jaan nurraa haguu dubbiin jabaate nam tokko tokko haasa'uu jira. Koo mana kana keessa nurraa laalaa maali balaan boo jimaan dhume mirqaan hin jiru. Akkas jaan beeki maalirraa inni beekta wanni nashaata kana uumu. Afoonaa lillaa jaan akkas yoo hattaan dirreelee baasuu baatan mee afoonaa lillaa ja'a jaan. Afoonallee guddatte immoo shakkii jiraa beeka. Basii galee. Wanni mirqaana kana uume sun haqiiqaa rabbitti qalbiin hawaasa bakka kana jiruu fayyaa qabdi jechuudha. Ani gizee garii nin qusadhallee duuba akka nama tokkotti nin qusadha. Akka namni woma ufii takkaa'u namni irraa ufii eegaa beeka gizee garii. Ijoolluma waan ufii ta tolteewu irraa ufii eega. Nama irraa eeguu nama biroo irraa eeguu ufillee irraa eegan duuba yaa rabbi na duraan tuqin jechuu akkas eegan. Waan rabbi irraa kadhannu balaa khilaafaa, balaa wal dhabbii, balaa wal moromuu, balaa wal jibbuu, balaa wal abaaruu, ta wal hassaduu, ta wal waanya'uu. Rabbiin akka naannawa kana hin finne Rabbi irraa kadhanna duuba. Rabbi balaa akkasii akka nutti hin finne tawfiiqa kanaa fi kabajaa tana akka Rabbi fiixa nuu baasu. Bakkiti waltahiin jirtu kheyriin hundi achi jirti. Bakki waltahiin dhabamte kheyriin hundi ni yaati. Wal qabattee yaati. Wal jalaa hafalle jettee hin dandeessu. Gaaf tokko Nabi sallallahu alaihi wasallam masgiida irraa dhufan Laylatul Qadrii barsiifna jedhanii guyyaa himuudhaaf. Rabbiin guyyaa beeksisee Laylatul Qadrii amma akka barbaadan murruu taane kana. Guyyaan himamee fi Ramadaana keessaa guyyaa hammanaati jedhamee beeksifni Nabii kennamee sallallahu alaihi wasallam sahaabatti as bayan waan san himuudhaaf. Yoggaa dhufan nama lamaatu masgiida keessaa wal moromuu jiratu. Ani Laylatul Qadriin isinitti himuudhaa dhufe fatalaahaa fulaanun wa fulaan abaluu fi abaluu hogguma ani achii as ba'u isaanii wal moromutti dhufe hogguma san wanni sun qalbii tiyyarraa fuudhamte jedhe. Ammoo fuudhamuun sunillee isinii kheyruma kurna ramadaanaa ka boodaa keessatti barbaadaa jedhan. Kheyriin guddoon barsiisni isaan kennu ashrafal khalqi nabi sallallahu alaihi wasallam barsiifni isaan kennuu dhufan sun sababaa maaliin afaan isaaniitii bu'e? Sababaa namni lama nama hedduu mi beek namni lama wal moromuun waan sun ni'maan guddaan sun qananiin guddaan suni qalbii isaaniirraa irraanfachiifame. Maal nama agarsiisa? Toofiini hangam takka akka kheyrii namaa harkisu. Afaan afaan ta'uun ammoo waan samii bu'ellee akka nama agabsitu. Waan Rabbi biraa dhufe ergaa dhuftillee nama agabse. Nu barsiise. Wanni mirqaana kaleessan uume hawaasni naannawa kana jiru qalbiin isaa nagaya walitti ta'uutu mirqaana nuti agarru san uume jechuudha. Kanar ni'imaa kanarratti tiiyfatuu barbaachisa. Usmaan binu Affaan radiyallahu anhu wa ardaah guyyaa minaa salaata afur godhee salaate. Salaanni minaa bar ilaa aduu irratti salaanni minaa rakaa lamaa bar. Salaata rakaa lama salaata minatti hujjaanyi. Jam'iin godhu yeruma satti rakaa lama lama salaata. Zuuris lama, asris lama, ishaa'is lama. Usmaan yoggaa afur godhu sahaabaan dubbiin kun dhibeeree amma ree gaafa gadaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rakaa lama ture. Gadaa Abaa Bakrii akkas ture. Gadaa Umar akkas ture. Arra Usmaan akkana hoggaa godhe. Usmaan illee sababaa qabaa jedhan. Jaarsi warra gammoojjii tokko dhufee yaa amiiral mu'miniin eega bara dheengaddaa asitti rakaa lama wajji salaanne innilleen bar gadaa duraa san rakaa lama godhe gama duraati. Ani eega biyya teenya gallee lamaanuma san hin hafarsu jira jee bar. Oo. La ilaha illallah. Aboo dubbiin dubbii ulfaataadha jee egaa edaasa dubbiin kun mina qofa hin jennee irree yeroo sani. Bargaa lamumaan itti fufuu jirraa jee bar jaarsi. Yaa adeeroo janiif irraa Umar sababaa takka Usmaan sababaa takka tana qabaa jedhan. Yoo biyya Makkatti mana godhate inni qubsuma mana tokko biyya Makkatti godhate sababaa hedduu jiraate. Sahaabaan rakkate. Akkam taana waan dur dalagaa turre arra dhiifna. Amiira kana jalaa bahanii kophaa salaatunis dubbii ulfaata. Dubbii ulfaata. Abdallaa ibn Mas'uud akkana jee oduma beekomsa qabnu oduma sunnaa nabii beeynu oduma abbaa bakrii beeynu oduma umar beeynu salleeytu bi ashaabii arba'an ani tu garee tiyya garee hajjii qabaniimi garee tiyyaan rakaa afurin salaatee akkamii akkana goote jennaan wal khilaafu sharrun jeen. Akkatti namni waa eegaa deema namni hawaasaa waa eegaa deema hawaasa eega namni dubbii summii hawaasatti hin fidu. Gocha summii hawaasatti hin fidu. Yaada summillee hawaasatti hin fidu. Hawaasni marsanii eegutti haajamu. Sharrii irraa eeguu, cubbuu irraa eeguu, khilaafa irraa eeguu. Wal khilaafu sharrun jedhe. Amma sahaabaan sun gurguddaadha. Sahaabaa ilmiin jajjabaate haa aangoo dhabanii malee. Yoo isaan amma gamana fottoqanii rakaa lamarra buusan namni laafu gamana hin fottoqutu. Zan amma amiiraan faallaa ta'e maaltu dhufa ree amma? Waan guddaatu dhufa. Mucaawiyaan Mucaawiyaa binu Abi Sufiyaan hawaasatti haasawa godhee gaaf tokko mee namni ana jee ka mootummaa kakkajeelu mootummaa tanatti anaatu haqa ji'u mee asaa ba'u eenyutu itti haqa nurra jee bar. Abdallaa ibn Umar fa'aa as keessa jira. Namni mootummaa tanatti haqaa nama sii miti abbaa keetuu gurra qabee islaamoyse. Santu itti haqa jechuu fedhee jee. Abbaa isaatu Umar fa'aa fideemi. Inni immoo ilma Umar saniitii beek. Nama abbaa keetuu gurra qabee amantii tana fide. Santu itti haqan jajee a'aa wal khilaafu sharrun jee. Kalimaan tun amma afaan Abdallaatii baate jechuun Abdallaa fi Mu'aawiyaan wal afaan dhaabbatan jechuudha. Abdallaa fi Mu'aawiyaan wal afaan dhaabbatan jechuun uummanni fottoqee Abdalla jechuun sheekha sahaabaa jabaadha duuba. Aangoo kursii haa dhabuu malee namticha kanaa gadii miti. Namoonni isa wajji fottoqee wareegama kafalu laafaame. A'aa jechi kun bareedaame jee irraa oolee jee gaddeebise ufuma keessa gaddeebise. Namni hawaasaa tokko haasawa isaa madaala. Gocha isaa madaala. Yaada isallee madaalaa deema. Akkanumaan waan arge darbaa, waan arge hojjetaa, waan arge godhaa deemuu hin danda'u nam tokko. Hawaasa waan rakkoo hawaasatti fidu, waan cubbuudhaa, waan namni lamalleen irratti wal moroomu hawaasa keessa fiduu hin barbaachisu. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu watazhaba riihukum. Moromiin dhufnaan namni fashale. Wal dalagaa godhata namni. Inni jette amma dalagaa si godhadhaa koo ijaan. Eega na feetee na kadhattee jette. Shuuf ni jabaa namni bakka sanatti duuba. Wallaahi dalagaan si godhadha jette. Shuuf la dalagaa isaa namni. Ni sharriidha namni bakka kanatti si ajaa'ibsa duuba. Jaynummaa bakka birootti hin qaban. Ilmaan adeerranii kunfaan jaynummaa walirratti qaban. Walirra jeen. Annin jarrabee beek ilmaan adeeroo walirra jeen. Hanga nama biroo irra jennu immoo walirratti irra jeen. Nasi galee dalagaan si godhadha. Namni waa sabbara waa ba'ataa deema namni. Namni waan dubbatu mazzanaa deema. Namni hawaasaa keessaa namni hawaasni isa laalu namni hawaasa dura jiru namni hawaasni isa hoogganu namni afooshallee maan taane Namni hawaasa dura jiru tokko kabajaa tana eegaa deemuu barbaachisa. Kanaatu tasgabbii kaleessanillee nuu fidee xiqqoo dheerachuu narran turre. Kanaafuu insha Allah galatoomaa hawaasni kuni rabbii ija hamtuu isinirraa haa qabu. Ani takkituu tana rabbi irraa kadhadha. Yaa rabbi saa eegee dhiigaa saa eegee dhiigaa rabbi sani eegee dhiigaa jechuun kun beeki uf qofaa dhiigeen hafu dhiiga faca eegee lullaan dhiigni dachii wal ga'a. Akkasii bar saa eegee dhiigaa jedhanii bar saa eegee dhiigaa na waan jedhaniif ni beekta yoo inni eegee akkanuma godhe namni kun hundi wal ga'ee wanni sun jechuudha. Saa eegee dhiigaa rabbi nu godhin bar maanaan saa akkasii asii galee. Saa eegee dhiigaa yoo baqataa ganaa as deemu keessallee rabbi jiraate rabbi ganda kana hin fidin. Amiin yaa Allah. Ah, yaa Rabb. Amma asii galee. Ka eegee dhiigaa kun yoo ganallee achii as deemu jiraate. Rabbi bakka biroo Rabbi haa barbaadu. Rabbi bakkuma takkaa'uu bakka.